Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuuni hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Akkuma isin jirtan jaalalaaf nageenyi si faana jiraachuu jechaa. Arrallee viidiyoo tokkoon qaqqabannee dhufnee jirra. Reakshinii wayiiti. Maalidha laata reaakshiniin kuni? Akkasuma warroonni biyya garaagaraa keessa teettaniitiin idila addunyaa kanarra nu daawwataa jirtan akkuma yeroo kaan viidiyoo kolfaa hojjennu har'a sammuutu viidiyoo gorsa of keessaa qaban Shee Amiin Ibroo, Shee Sa'aad, sheekolee gurguddoo fi beekamtuu sheekotoota jaallatamoo fi kabajamtoota olamaa'ota keenyaa waliin reaction goonee gurguddoo fi beekamtuu sheekotoota jaallatamoo fi kabajamtoota olamaa'ota keenyaa waliin reaction goonee wajjin ilaalla. Hanga dhuma viidiyoo keenyatti nu faana turan. Akkasuma immoo warroonni peejii kanaaf haaraa taatan like gochuu, akkasuma obboloowwan keessaniif share gochuu hin dagatinaa. Maaliif yeroo Ramadaanaa waan Ramadaanaa bichaa hojjechuu osoo hin taane yeroo kamiyyuu taanaan keeyrii fi waliif hojjechuun barbaachisaadha. Asuma gama viidiyootti walitti deebinee jirra. Ustaaza keenya kabajamaa fi jaalatamaa Ustaaz Shee Amin Ibroo, mee maal jettan isin? Bal inuhu ulamaan gariin maal jedhan? Yoo baatii 11 jiruu kee Rabbi sirraa jaallate, halkan agartee Ramadaanaatiif Rabbi si afaa, halkan Ramadaanaatiif Rabbi si qopheessa. Inuhu halkan 20n duraa ka dabre yoo inuhu Rabbi juhuuda kee, tattaaffii kee jajjabduu sirraa arke, halkan 10n boodaatii si qopheessa. Inuhu yoo halkan 10n boodaa tattaaffii addaa ati goote, ammallee halkan Laylatal Qadriitii si qopheessa. Laala gartee, musalsalaat alkhayr jedhan, yaani gartee walitti fufama gartanii barakaa jechuudha gartee. Kanaaf Rasuuli Rabbi hadiisa gartanii hubatamaa ta'e keessatti, sallallahu alaihi wasallam, Rasuuli Rabbi ajwadu min arriihi almursalaa jedhan, ajwada bilkhayr, khayrii dalaguu keessatti, khayrii dubbachuu keessatti, waan Rabbi jaallatu godhuu keessatti akka qilleensa gannaa ka gadhiifameeti jedhan gartee. Allahu akbar! Muuminni akkas ta'uu qaba jechuu, ergamaa Rabbiitti hidhate. Kanaaf agartanii, wafii Ramadaanaa, halkan Ramadaanaa ammoo ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam irra caalaa gartanii agartee yeroo biraa irra caalaa gartanii juhuuda godhaa, tattaaffii guddoo baasaa. Inuhu halkan 20 keessa waan hin goone halkan 10n boodaa keessa godhaa jaallalama. Bakki tun gartee dubbii amma dubbanne kanaaf daliila taati, ragaa taati jechuudha. Obboleeyyan kiyya, yoo Rabbi biraa kaa waa haa qabaannu taate, yoo Rabbi biratti haa milkooynu jenne, yoo duniyaa fi akiraan keenya haa toltu jenne, obboleeyyan, of jirjiiruu nu barbaachisa. لأن الله جل وعلا يقول في القرآن الكريم: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإن الله لسميع عليم. Rabbiin ka waa arku, ka waa beeku tahee jira. Waan agartanii isin keessa jirtan rakkoo kee taanaan, waan haajaa sitti jirtu taanaan, wanni Rabbi sirraa jirjiiru hin jirtu kadhataa ooltullee haga ofii keetii of jirjiirtutti jaallaan. Kanaaf of jirjiiruun dirqama nu taha. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa gartee hubatamaa ta'e keessatti: لا يكن يوم صومكم ويوم فطركم سواء. Guyyaan isin soomana qabdanii fi guyyaan isin durii soomana hin qabne akka tokko hin taane adaraa isin kennadhaa je. Lianna kanaafuu guyyaan namni waa barbaaduuf, yeroon rafaniif yeroon dalagaa wayi takka, yeroon gammachuutiif yeroon rifaatuu wayi takka, yeroon harkachaatiif yeroon dhabaa takka, yeroon beelaatiif yeroon quufaa takkaa miti. Kanaafuu gartee halkan Laylatal Qadrii halkan jannatatti barbaadan, obboleeyyan kiyya. Halkan gartanii shaabbaa yookiin gartee maalummaa gartee amma baatii 11 ati gartanii jiruu kan kee khatmaa itti gootu kaa gartanii lawhal maafuuz irraa, galmee Rabbii guddaa sanirraa jiruun tantee ka ama tokkoo gartee liistiin ama tokkoo sii qoodamu. Kanaaf Rabbiin guddaan ayata Quraanaa keessatti: فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. Rabbiin guddaan nuun jee: فيها, halkan Laylatal Qadrii keessatti, يفرق, adda qoodamaa, murtiin keessan isinii dabra je, كل أمر حكيم, amriin cuftinuu ka murtaa'e Rabbi bira eessa. Ustaaza keenya, wallaahi jara teenna hedduu imaana irraa fagaannee jirra. Rabbiin nama imaanaa nu haa taasisu. Rabbiin ammoo dhugan nu haa dhaabu. Rabbiin nama imaana irratti, nama jireenya keenya keessatti ibaadaadhaan jiraatee du'a teenya irratti shahaadaadhaan du'u Rabbiin nu mara haa taasisu, dhiiraaf dhalaan keenya. Mee Ustaaza Hamza Abdulhamid haa caqafnu. Mee maal jedhan ustaaza? Yaa nama Rabbii walitti araaramuu barbaadu, yaa nama waan balleeyse itti sheenawee Rabbi akka isaa araaramu barbaadu, yaa nama Rabbii wajji walitti toluu fedhu, أقبل, as garagali. Rabbi subhaanahu wa ta'aala hulaa jannataatii fi hulaa rahmataa sii banee jira. ويا باغي الشر أقصر. Yaa ammoo ka ji'a Ramadaana hamtuuf eeggatu immoo, أقصر, irraa gabaabbadhu. Yaa nama kabaatiin 11 hin gayiniif baatii 12ffaa, baatii Ramadaanaa Rabbi dilaawuuf qophaawe, أقصر, gabaabbadhu, irraa dhaabbadhu, badirra irraa dhaabbadhu. Hongoon si qunnamtu hongoo hamtuudha. أقصر, irraa dhaabbadhu. Yaa nama macsiyaaf karoorfate, yaa nama badiif Ramadaana keessa karoorfate, Irraa dhaabbadhu. Rabbiin hulaa rahmataa bane, hulaa araaramaa siif bane, ati immoo yoonii fi gama Rabbii hin deebi'in, wallaahi hongoytee jirta. Dhugaadha. Tanaaf hadiisa amma dabarsine keeysatti, Rabbi isa haa xiqqeeysu, funyaan isaa lafatti haa rigamu, nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii Ramadaanaa keessa Subhaanallah. Yaa obboleeyyan keenya, wallaahi osoo gorsa dhageenyu, osoo nama nu gorsu qabnu, osoo nama akkam nuuf yaaduu qabnu, maaliif irraa fagaanna? Yoo sheekonni nu gorsan maaliif fuula itti guuraa deemna? Isaan ofiifi miti, isaan ummatuyyuu isa ergachuuf ilmoo isaaniitiifi miti. Waan Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate fidanii nuun gahan. Kanaafuu uf too'achuun, miira keenya too'achuun, arraba keenya, qaama keenyarraa, maasiyaa hundarraa uf tiiksuun nutu qaba malee isaan dirqama uleen nu dha'uu hin qaban. Kanaafuu mee qissaa wayiitu jira. Qissaan tuni maalidha jechuun keessan hin oolu. Qissaa tana hanga dhuma viidiyoo kanaatti na faana turaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi Mee wa ajaa'iba barakaatu. bakka. Obboleeyyan kiyya, qissaa ajabaa takkaan isiniif hima. Mee qissaa tana na hordofaa. Guyyaa tokko namicha qabeenya tokko qabu tokko ture. Qabeenya qabaa. Galgala keessa isumaa haati mana warra isaa nyaata qopheessitee fi isaanii nyaata nyaachuudhaaf qophoowan, nyaata bareedaa mi'aawaa gootee fi haati mana isaa wal gurshuudhaaf qophaawan, balballi isaanii itti dhadhawamte. Balballi isaanii yeroo itti dhadhawamtu, haati mana isaa tun gadi fiigdee balbala kana bantee, "Eenyu?" jetteen. "Aboo, ana, waa kadhadhaa, nin beelawee, aboo nyaata nyaadhu natti sadaqaan," jedheen. "Mee xiqqoo asitti na eegi," jettee fiigdee ol deebitee abbaa mana warra isaa kanatti ol deebitee, "Namatu nyaata barbaada, nama balbala keenya dhaabata, nyaata kana itti haasa'e," jetteen. Yeroo kana amma dallanee ol utaaleetiin fiigee gadi bahee, "Aboo, kami ka balbala sa'a kanaan balbala kiyya kanarra dhaabbatu?" jedhee arrabseeni, nama isa kadhatu san xiqqeesseeni, "Deemi balbala tiyya irraa," jedheeni hongesse, akkasitti ari'e. Subhaanallah, Rabbiin kana sirraa haa qabu, obboleettii tiyya. Eega kana ka mana isaaniitti ibiddi qabate, isiilleen hin lolte, akkamitti ittiin sadaqanne jette. Eega kana achitti wallalanii badiin itti buute. Isii tana ofirra sababbiin saniin ofirraa hiikee, isii warra isii galte, innis kophaa hafe. Turumsa keessa Rabbiin nama isaaf tahe hin gatu. Rabbiin argitee nama isii kadhatu ni fideefi. Eenyuun fidaafadha? Rabbiin namicha gaafa isii nyaata warra nyaata kadhatee san Rabbiin itti fide. Isiin ammoo beeytee jirti, akka nama san tahe beeytee jirti, ammoo ittiin himne, ni qeebalteen. Bultii ijaarratanii, bultii isaanii tana Rabbiin barakaa keessa kaaheefi, ni barakatteefi. Akkuma kana Rabbiin wayiif oofa jaraa. Guyyaa tokko nyaata qopheeffatanii jedhan, nama waa kadhatu Rabbiin argite balbala isaanii irra dhaabe fide. Akkuma kana hadhallee isiin itti gadi fiide. Yoo isiin itti gadi fiidu, namicha guyyaa gaafa isiin duraan wajjin jiraattee sani kan qabeenya qabu san. Mee dhageeffadhu kaa, hadha Rabbiin argitee qabeenya san hunda irraa oofee argitee, isallee hadha Rabbiin kadhaaf isa kaase. Ol fiidee abbaa mana warra isii kanaan maal jetteen? "Kadhaa kadhataa tokko balbala keenya irra dhaabbatee waa kadhataa, nyaata barbaadaa, nyaata kana haa kenninuufii," jetteen. Maal jedheen? Nama khayrii ilaali kana, Rabbi sitti haa qabu, obboleettiiti. Maal jedheen? Yaa Rabbi, "Abboo, nama anu akkasii nu duraanuu taasisi. akkana ture, ol seensisi, nyaata kanan wajjin haa nyaatuu," jedheen. Ol yaamte isiin lachuu. Maasha Jarri Allah. lamaan waliin beekan, warri dhiiraa, isiin ammoo beeytee jirti. Eega kana dubbii kana hunda itti himtee, "Baraa isin akkana turtani," jetteeni. Jarri lachuu tawbaa Rabbitti deebi'anii, isa duraa sanillee Rabbiin akkasi qabeenya irraa oofe. Qabeenyaan namatti hin boonin, qabeenyaan nama hin tuffatin. Egaa dhugaa isaaniiti. Qabeenyaan namatti hin boonin. Qabeenyi har'a jiru boru ni dhuma. Qabeenyi fixeensa. Yoo hagam jiraattillee, haga feetillee taatu jiraadhu. Jaalalaan nama wajjin jiraadhu, obboleessa kiyya, obboleettii kiyya. Rabbiin nama jaalalaan jiraatu, Rabbiin nama obbolummaa wajjin jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Qabeenyi ni dhuma, ni argina. Anaa fi inni xayyaara oofullee, sii fi abbaan gamoo meeqaa Burjii Kaliifaa warra Dubaay sun illeen carqii meetira 3 san malee waan biraa wanni nuti barbaannu hin jiru. Hanga jiruu teennaa mee keerii waliif haa yaadnu. Hanga ammaatti waan na faana turtaniif hedduu galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Warroonni peejii kanaaf haaraa taatan follow gochuun hin dagatinaa. Akkasuma immoo akka yeroo gabaabaa keessatti maal godhaa isinitti bareedu.